baroonni yoo wal geeddaran waan haaraa dubbatu kaleessi seenaadha har'ani kuullatu haalota ilaalee ankan himmamaaku kaleessa seenaa taasise waa'ee isa har'aatiif sobee kan hin seequ har'a koo kaleessa caalchise hin qabu nan dhabe darbee dubbachuudhaaf kan har'aa waan biraa onnee koo fi galmee koo kaleessumatu jira. Eeyyee gootummaaf jaalalli dhufee waan haaraa nan himsiisu guyyoota koo si waliinis isa har'aa hin caalchisu tabboota yaabee dakeettis gallixee iddoo kamuu taa'ee waa'ee kee nasaasa galmee koo fi onnee koo wal bira gakkaa'ee garuummoo osoo samiin kunuu waraqaa ta'anii na dadacha'anii wantoonni dachee irraa qubeessaa quba koo qalama ta'anii yaada kootu faca'a qubeetu na hanqata dhugaaf maal katabuu innuu of dubbata. baay'een faarfameera danuun katabame galmi hunduu guutee sit keessaa dhibame guyyaan dhufee darbu hojii isaatti jira hin dhaabbatu ni fiiga kan kee garuun taruu bulee nattaara'een coobsa mimmaan dhiiga coobni imimmaan kootii naaf waama ayyaana akka ixaanaatti ka'ee dhugaa seeneen dhugaa koo argeetan jiraadha nagaatti dhugaan hin cittiiree duutees awwaalamti mul'anni hin baddiiree sobaan abaaramti raajicha abbaa kaayyoo qaalii ilmoo haqaa Hacaaluun dhugaadha dhugaa ilmoo waaqaa Hacaaluun dhugaadha dhugaa ilmoo waaqaa. yaa dhugaa koo mee odduma jirtuu takkaa na dhagahi dhiyoo fagoo jirtuus al takkaa as bahi afgaaffiin sii godha akkaataa itti imalte gaaffii biyyaan baadha qilleensatti barte gaafa deemsaaf kaate hurrii qaxxaamurte addeessa galgalaatti ergaa maal nuuf himte maaliif deebii dhabde moosi waliin deemte kanaaf barii dhiiste mootarii si dhabnaan gad deebitee ciiste si gaafate sabni kee har'as gaaffii baata qaama deebii dhabee gaaffiif gaaffii laata guyyaa saafaa keessa ifa aduu dhabee caama qaqqaammata yemmuu gubatee haala isaa wallaalee uumaatti saalfata keenyi hiraaruma erga ati deemtee sin qabnu waan haaraa dibaan keenyi hin dhaabne bishaanitti naqnus gomjii jalaan aara sakan keenyaa dhiisii meenatti odeessi imala kee mara ardii ati argiteen dhageettiidhaan bara urjiileen samiirraa waltajjiisii dhaabanii akka weellistuufiif carraasii laatanii jechuu dhagaheeraa maal jettee geerarte mootarii nu dhabnaan dhiiste bira tarte ulaabantii waaqaa osoon seeniin dura mil'attee nu laalle giftii kee yaadattee garaan si moogomee deebi'uuf hin yaalle lakkii maaliif yaaddaa maaliifis gaabbita jiruu gubii malee asii maal argita dirree boqonnaa keetti gaafa achi baate dursee eenyuun argite eenyuun irra yaadde eenyu si simate eenyuttis marmite akkamitti ilaalte biyya abbaa koo faara qabuu laata nan beeka gaafa ijaan si argan hundumtuu gammadee ol fuudhee si baata osoon dhufeen jedha sinittuu hinaafeen garaa koo na nyaata. kootaadhaan taa'anii goonni wal fo'anii waa'ee keenya kana maal si gaafatanii atoo maal jetteenii waan keenya saqaataa ni himta mootarii nu dhoksitaa laata akkamiin dhoksitaa atuu dhugaa taate dhugaaf manaa baatee dhugaaf dhangalaate akkas jettee tarii raammoo farraa ta'ee uummannoo wal nyaataa wareegamni keessan bishaan lixxee qaata dhageettii fuuntolu nagaan lagateera jiraafi du'aansas keessaa baqateera anis kunoo bara halagaan diinaa biyya abbaa koo tureen bara firri mootii as na fidde hireen duuba koos kan jiru baay'eedha hin lakkaa'u mee na dhiisaa jamaa dubbachuuf hin ta'u
yoo jettuun taaddeen maal siin jedhee waaqoo waan dubbanne usmaayyoof eebbisaa waayyuu mari'anne wabiif milkii koyyuu abjuutti isaan dhiisee giiftii fi faantuu koo garaa madaa ciibsee dhiigaa fi foon koyyuu karaarrattan dhiisee dhugaa ilma waaqaaf kunoo na gaggeesse mootiin jaarraa kanaa lafti dhumaa asii asumattan dheesse mee karra naa banaa yoo jettuun of reebdee laphee kee rukuttee asiif achi laaltee asiif achi of buttee ni boo'anii laatamoo nutti aaranii moo onnataniitu furmaata yaalanii eenyu faatu jiraa warri nu gabroomse dhaddacha dhaabbatu warri barruun dhiigaa du'eellee falmatu achirras nu jiru harca'oonni qarmii dhugduun dhiiga nama waaqan itti waama badisan eegaa fi galgalaaf ganama ciraa isaanii argitee atuun dhiistu beeka kanaafan har'allee dhufaatii kee eega dhufaatii waa lamaa gidduutti of diree qaamaaf hafuura koonsiin eega of firee kanaaf ani atin duute jedhee maqaa keen barreessu qixxee warra du'een jiraa keen tarreessu hojii keen ilaala bakka ati jirtutti oolmaa kee hundumaa kan lafarraa caalaa inni atitti jirtu anattiin argama egaa gaaffii kootiif deebii gola onnee saba kee tokkoon tokkoof laadhu an jirtaa keen beeka garaa imimmaanii lamuu siif hin baadhu elaatis yaafira dirree sobaatirra hin feene jiraachuu an kanaafan deeme gahee koo raawwadhee galmee banaa gateen karra dhugaa seene waan angaabbu hin qabu naamboo illammata buustee mimmaan lakku wanta gootan beekaa jiruu lafarraatti ijji wannuun argu siin jedha ilmi kee siin jedha obbolee maal jettaarree ati galmee isaa isa banaa cufteetu keessa mooni kaffaltaaf gatii dhalootaaf maal himna akkamittis cufna har'i kun seenaadha boritti maal himna yookaan nus sokkinee miseensa isaa taana yookaan asumatti jireenya irraa baana lafa hin dhaabbannetti dhaddachuun nu dhugaa anni isaa koo fixee faanan deemu mugaa dhugaan naafsi keessa ni beekna iddoosa motora isaa kaasaa dacheeyyuu sochoosa gaarruu gara galee samiinuu haa bu'u abbaan murtoo dhufee ajjeesaan haa du'u abbaan murtoo dhufee ajjeesaan haa du'u